Profeesaroonni Itoophiyaa beekumsaaf dandeettii isaanii misooma biyyaaf oolchuuf hirmaannaa cimaa taasisuu qabu jedhan Pireezidaant Saalaworq Zawudee. Yuunivarsiitiin madda walaabuu barattoota muummeen barnoota garaagaraatiin barsiisaa ture 2300 digirii jalqabaatiin eebbisiise. dhimmi mana murtii pireezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp torban lamaan booda ilaalamuu ni eegalaa jedhame. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu sa'aatii kanaa waliin Taaddasaa Tarrafaatii hanga xumuraatti nu waliin tura. Profeesaroonni Itoophiyaa beekumsaaf dandeettii isaanii misooma biyyaatiif oolchuun hirmaannaa cimaa taasisuu qabu jedhan kaawunsiliin olaanoo profeesaroota guutuu Itoophiyaa Pireezidaant Saalaworq Zawudee. Miseensonni kaawunsilii profeesaroota guutuu Itoophiyaas itti gaafatamummaa biyya irraa eegamu bahuuf ejjennoo cimaa qabaachuu yaa'ii idilee lammaffaa profeesaroota irratti himanii jiru. Abdulnaasir Jamaal bal'ina isaa qopheesseera. Kaawunsiliin Profeesaroota guutuu Itoophiyaa Profeesaroota misooma biyyaa fi fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf hamilee guutuu fi karaa qindaawaa ta'een adeemsisuuf kan hundaa'edha. Kaawunsiliin kun yaa'ii idilee lammaffaa isaa taa'eera. Kaawunsiliin olaanaan Profeesaroota guutuu Itoophiyaa Pireezidaanti Saalaworq Zawudee teknoolojii virchuwaaliin deeggaramuun ergaa dabarsaniin Profeesaroonni guutuu Itoophiyaa beekumsaa fi dandeettii isaanii misooma biyyaa fi dameewwan garagaraaf gumaacha taasisaa turuu himaniiru. Ammas hirmaannaan isaanii itti fufuun hojii qorannoo fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuu daandii guddinaa fi badhaadhinaa biyyattii milkeessuuf tumsuu akka qabanis Pireezidaanti Saalaworq Zawudee waamicha dabarsaniiru. መንግስት የሀገር በቀል የኢኮኖሚ ሪፎርምን በመቅረጽ የእድገት ጉዞን mootummaan riifoormii dinagdee biyya keessaa bocuun daandii guddinaa eegaluuf dameewwan dinagdee xiyyeeffannoon kennameef irratti xiyyeeffachuun karoora misooma waggaa 10 ittiin durfamu xumuruun damee jijjiiramaa baay'ee adeemsisaa jira waan ta'eef isin hayyoonni damee beekumsaa keessaniin fagaattan waraana qalamaa hanga taatanitti dhimmoota wal fakkaataa biyyaa irratti hordoffii fi hirmaannaa cimaa taasisuun qorannoo fi qo'annoo ogummaan deeggarame adeemsisuun odeeffannoo sirrii fi haala saayinsaawaa fayyadamuun maloota garaagaraa raabsuu qabdu. Kanaanis haala wayitaawaa biyya keessanii fi dhugaa jiru beeksisuutu isinirraa eegama. Hirmaannaan akkanaa kun biyya keenyatti damee hunda keessatti gabbachuu qaba. Itoophiyaan beekumsaa fi dandeettii hayyootaa bu'aaf oolchuuf hanga silaa barbaadamu irratti hin hojjetamne kan jedhan Ministeerri Saayinsii fi Dhaabbilee Barnoota Olaanoo Dr. Saamu'eel Ukaatoo yeroo itti aananitti beekumsa isaaniitti sirriitti fayyadamuu fi guddina itti fufiinsa qabu fiduuf kan hojjetan ta'uu himaniiru. በቀጣይ የእድገትና የልማት ጉዟችን yeroo itti aananitti imala guddinaa fi misooma keenyaaf isin hayyoota waliin mari'achaa ciminaan hojjechuuf carraaqqii ni taasifna. Rakkoo bu'uura kanaa furuuf Ministeerri Saayinsii fi Dhaabbilee Barnoota Olaanoo imaammataa fi tarsimoo karoora misoomaa waggaa 10 akkasumas sagantaa irratti ifatti kallattii kaa'uun dhaabbilee galteewwaniin qindeessuuf gara hojiitti galeera. Isin Profeesaroonni Itoophiyaa tarkaanfiin kun akka cimuu fi ulaagaalee addunyaa akka guutuuf cinaa keenya akka dhaabbattan adaraan isiniin jedha. Yaa'icha irratti waraqaan qorannoo garagaraa dhihaachuun mariin irratti taasifameera. Ministeerri muummee ittaanaa Dammaqa Mokonnin Ministeerri muummee ittaanaa fi Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dammaqa Mokonnin lammiilee godina Matakkal irraa buqqa'an waliin mari'atan. Obbo Dammaqan lammiilee godina Matakkal irraa buqqa'an buufata raanchii Chaagnitti argamu keessaa buufatanii jiran waliin mari'ataniiru. Maricha irratti naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkalitti qindeessaan Komaandi Poostii Tasfaayee Beeljigee, qindeessaa olaanaa Komaandi Poostii Leetanaal Jeneraal Asraat Denneeroo fi hooggantoonni mootummaa federaalaa fi naannoo argamaniiru. Nageenya naannichaa mirkaneessuuf qaamolee nageenyaatiin hojiin qindoominaan hojjetamaa jiraachuu Ministeerri muummee ittaanaa fi Ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokonnin himaniiru. Kunneen buqqa'anis qe'ee isaaniitti deebisuun hojii araaraa uumuus akka hojjetamu beeksisanii jiru. Mootummaan lammiilee buqqa'an bayyanachiisuun jireenya idileetti deebisuudhaaf kutannoon akka hojjetus Obbo Dammaqan hubachiisaniiru. Mootummaan Itoophiyaa beela akka meeshaatti itti fayyadameera jechuudhaan gabaasa The Economist baasee mootummaan Itoophiyaa cimsee balaaleffateera. Barruun The Economist duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti gaggeeffame waliin wal qabatee gabaasa baaseenis mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraayitti beela akka meeshaatti itti fayyadameera jechuun The Economist qeeqeera.
Kanaan walqabatees mootummaan barruu The Economistiif xalayaa ifaa barreesseera. Xalayichaan mootummaan Itoophiyaa baatiiwwan darban lammiilee miidhamaniif nyaataa fi qorichoota meetirik toonii 31,000 ol deeggarsa walitti qabuun naannoo Tigraayitti eeruu beeksisee jira. Dabalataanis naannichatti nageenya lammiilee eeguudhaaf hojiiwwan hojjechuu kaasee jira. Haa ta'uutii gabaasa barruun kun baase dogoggora ta'uu eeruudhaan mootummaan Itoophiyaa gabaasa The Economist balaaleffachuu isaa yaadachiiseera. Godina Baalee aanaa Dollomannaatti tuutni Kawaraaji Shidam Islamic Center jechuun of waamu to'atamuusaa qajeelchi poolisii godinichaa beeksisee jira. Miseensonni garee finxaalessummaa amantii qabaachuudhaan gurmaa'uun kanneen hojii isaaniitti gaabbanii jireenya idilee isaaniitti deebi'uus himanii jiru. Gabaasa OBN'if Teedros Tolaa. Godina Baalee aanaa Dalloomannaa ganda Waabaroo bakka addaa Qarsaa jedhamutti tuutni garee Kawaarijaa Shedam Islamic Center jechuun of waamu mandhee tolfatee miseensotas horatee leenjii kennaa ture. Miseensota garee finxaalessummaa amantii kanneen keessaa namni Jabal Mahammad jedhaman isaan tokko. Innis holqa laggeen yaadotii fi Shedam jedhaman gidduutti tuuta mandheeffatetti makame. Achi saalli achitti argee fi wanti yaade gargar natti ta'ee jedha. Meeshaa waraanas naaf kennan. Boodarra garuu qawwee natti kennamte awwaaleen miliqe jedha. Jalqabaaf namni nageesse. Yeroo gaheef torbaan tokko akkana ture. Eega ture booda natti kenname namarraa fuudhe. Eega fuudhee doongor kiyya argeennan achi badeeni jala bakka ho'i suuqee galee achi sarakkabee jira harka mootummaa kitaaba qaraataa maaliyooma adda addaa naan jedhan. Tole jedheen yeroo deemeef wanni caakkaa taate. Natti hin tolle akkasitti harkaa bahuu danda'e. Nami caakkaa jiru kan fakkeenyaaf ibiddi bira jiru tokko booddeen isaa waan agartee mootummaadhaan wal dura dhufuu danda'uuf ana ammoo gaheen kiyya waan san hin ta'iniif akkanuma laalee shakkee kun waan narraa na ilaalamuu miti jedhee sodaadhee ba'e. Garee kanaa kabiraan nageessoo shubboos leenjii ispoortii dabalatee iddichatti leenjii dhukaasuu nuuf laachaa turan jedha. Qawweenis jira isa sammootu akkataa hinnee ittiin deebinee itti dhukaafamu irraa laallamee jira waan dhukaafnee gara jalaan dhukaafne. Siisan tuuta kanaa Mahamad Rashad qajeeltowwan gareen Shedam Islamic Center jedhamu qabuu fi gareen IS qabu wal fakkaataa ta'uu dubbata. Principalin ideologiin it might be the same. Tokko ta'uun isii mala. Maaliif Islaamni akka mootummaa tokko godhatee amiira tokko jalatti addunyaa tana hundayyuu akkuma duraan hoogganee waggaa kuma tokko ol hoogganetti har'as deebi'ee akka hoogganu abdii qabna yaaliin godhaa jirulleen sanii. Itti gaafatamaan qajeelcha poolisii godina Baalee Koomaandar Jeelaan Amaan tuuti Kawaarijaa kuni namoota Oromiyaa godinaalee garaagaraa irraa walitti dhufanii fi lammiilee biyya alaatis of keessatti qabaachuu himu. Iddoo sanitti qaamni Kawaarijaa jedhee maqaa ofii baasee Alshabaabii wajjin walitti hidhamee hidhata godhatee leenjii achitti kennaa turee fi qaamni kunis eeruu ummataatii fi eeruu ummataa irraa ga'ee caasaan qindaa'ee humni addaa poolisiin idilee milishaan qaamni siyaasaa qindaa'eetiin naannoo sanitti iddoo isaan leenjii itti kennaa jiran sanitti bobbiin itti godhame tarkaanfiin fudhatamee jira jechuudha naannoo sanitti. Gareen Kawaarijaa maqaa barnoota amantiitiin socho'u kun mooraa leenjii kan qabu meeshaalee leenjii fi ergama isaanii ittiin raawwatan kan qabu ta'uu hoogganaan qajeelcha poolisii godina Baalee beeksisaniiru. Gareen kunis galiin mootummaadhaaf kafalamu akka hafu ofii immoo deeggarsa maallaqaa biyya alaatirraa argachaa turuu Koomaandar Jeelaan Amaan dubbataniiru. Seerotaa fi qajeeltowwan bulchiinsa biyyattii diiguun mootummaa humnaan fonqolchuuf socho'anis jedhu. Mootummaa kana fonqolchuu fi inumaa bira darbee iddoo leenjii sanitti Shedam Islamic Center Government jedheeti kan moggaafate iddoo laga leenjii sanii. Garichaatis kanuma dhugooman. Kuni ka zollomee miidhee gabroomsee nu fixe kana ta'uu xamana. Gabrummaadha seerri ilma namaa wannan jedhee amanuuf kana. Bulchiinsa reejimentii godina Baaleetti gargaaraan inspektaraa Abarraa Baqqalaa tuutni kun tibbana milishaa tokko ajjeesee tokko immoo madeessuun boodarras poolisii idilee fi humna addaa Oromiyaatiin to'atamuu ibsan. Wanti iddoo sanatti gaggeeffamaa ture loojistikii mataa isaanii loojistikii guddaa qabu. Kan isaanii ibsa soolaarii ibsaa achi keessatti ibsanii caakkaadha iddoon suni iddoo namni jiraachuudhaaf ta'utu hin ta'in iddoo diinni jiraatudha dhuguma hawaasi naannoo sana hin jiru. Amma
horiillee qalaniiti laga sana keessatti akka isaan itti fayyadamanii. Gareen kawaarijaa kun deeggarsa alarraa argatuun meeshaalee waraanaa adda addaa fi rasaasa isaanii waliin qabamuunis ibsameera. Garichi yoo socho'uttis maqaa masoo akka maqaa qabsootti ittiin of waaman seera ittiin dirqisiisu qabaachuu hubanneerraa jedhu ajajaan waajjira poolisii aanaa Dalloomannaa itti aanaan koomaandaraa Alamuusiyyuu. Tooftaan isaan ittiin fayyadaman yoo gaafannu inni kun jecha Arabaa abbaa ebaluu abbaa ekelee jedhamee kan waamamu yoo ta'u namni naannoo kanaa maqaa maatiin baaseen akka waamamanii hin beekamneef. Walqabateen godinichuma aanaa madda walaabuuttis miseensotni garee abaaboo shanee sadi meeshaalee waraanaa hidhatan waliin to'atamuu poolisii naannichaa beeksiseera. Miseensotni abaaboo shanee eeroo hawaasaatiin qabamuu isaanii himatan kunneen gocha isaaniitti gaabboo ibsuun amma booda Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu hin qabu jedhu. Kana booda Oromoon harka kiyyaan Oromoo irratti dhukaasu, Oromoo illee irra dhukaasuun faayidaa hin qabdu. Tokko taanee as deebinee namuu qulqulloofne hanga dandeenyutti bu'aa biyya kanaaf buufna, nageenya uumna jenneeti. Jiraattonni godina Gujii Lixaa aanaalee Bulee Horaa fi Dugda Daawwaa haala nageenya naannoo isaanii eeguun danda'amu irratti mari'ataniiru. Gocha adda bilisummaa Oromoo shanee raawwachaa jirus ni balaaleffannaa jedhanii jiru. Balaachuu Jabeessaa dabalataa qindeesseera. Godina Gujii Lixaatti jiraattonni aanaalee Bulee Horaa fi Dugda Daawwaa haala nageenya naannoo isaanii eeggachuun danda'an irratti mari'atan. Akka jiraattonni aanaalee kunniinii jedhanitti abaa'oo shaneen miidhaa hedduu lubbuu fi qabeenya keenyarra geessisaa waan tureef ni balaaleffanna. Neetworkii shanee kukkutuuqan diina jenneetti muuqan caasaa diina fakkaatummaa caasaa diinaati jenneef keessa baasuu qannaa jechuudha. Jiruuf jireenyi kenna gada wanni nu jiraannuun nuti ummati Oromoo kuni keessa Gujiin eendulle nama Oromoodhaan kun gadaan bullee gadaa oollaa waan gadaan jibbineera nuti. Qaamoleen badii abaa'oo shanee hawaasa keessa dhokatanii misooma gufachiisaa jiran mootummaan tarkaanfii seeraa irratti fudhachuu akka qabus jiraattonni kun gaafataniiru. Mootummaa fi nuti wal qabannee nama tokko ta'ee ani hojjataa miti adoon jedhini wal qabannee akka warra kana baanyu warra xiqqaa kana as keessatti akka baanyu addii guutuu qabna. Miidhaa abaa'oon shanee aanaalee kanneen itti geessisaa turan safuu hawaasaa kan miidhu waan ta'eef murtoo abbootii gadaa dabarsan hojiirra oolchuu qabna jedhan jiraattonni kun. Qaamoleen hawaasaa abaa'oo shanee karaa dabarsaa fi midhaanii fi bishaan dhiyeessaniif seeratti dhiyaachuudhaan murtoo argachuu akka qabanis jiraattonni kun gaafataniiru. Namni midhaan kennee karaa isii dabarsu kasii midhis tokkoffaa adoo qabante shanee waraanaa san caalaa akka mataa kiyyaatti wanti itti xiyyeeffadhu adoo siin rukutanne namni midhaan kennuuf murtee abbaa gadaatiin bakka rukutamuu qaba kutanneefi. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Bulee Horaa obbo Baalli Yoobii fi itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa aanaa Dugdaa Daawwaa obbo Ayyalee Hoxxeessaa qaamoleen abaa'oo shanee waliin hidhata qaban adda baasuudhaan tarkaanfiin seeraa irratti fudhachuudhaa fi hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Nageenyi waaraa hawaasa aanaalee lameenii akka mirkanaa'u gochuudhaafis hojiin hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Iddoo kuufama shanee kan ta'e gandooti akka goobicha akka murtuu xillisaa xiyyeeffannaa addaatiin hiikoo addaatti kennine afarsaasaa guyyaa dheeraa taasisne eeruu ummataatiin namni 106 adda ba'ee jira jechuudha. Ammarraa gallee itti bobbaane eenyu waliin jira jennee addaan baanyee ifirraa kutuu qabnaadha. Diina ta'uu beekneerraa diina immoo keessa balleessuu qabnaan waliin galche. Itti gaafatamaan damee siyaasaa paartii badhaadhinaa godina Gujii Lixaa obbo Dagguu Busaawaa aanaalee kanneenitti humni shiftaa yeroo garaagaraatti miidhaa geessisaa turuu eeranii qaamolee badii hawaasarra miidhaa geessisaa turan gocha isaaniirraa akka of qusatan akeekkachiisaniiru. Hawaasni miidhaa abaa'oon shanee geessaa jiru hubatee qindoominaan nagaa isaa eeggachuu akka qabus dhaamaniiru. Kaampii shanee kilaastara kana keessa turte. Kaampii shanee dogoo keessa turte. Kaampii shanee dhuqisaa keessa turte. Caasaa shaneen roobii keessatti ijaarachaa turte. Ifirraa diiddanii qaama nageenyaa waliin teetanii qaama siyaasaa waliin teetanii hojii hedduu hojjechaa turtanii jirtan. Gandooti hundi muuxannoo mataa kennaa qabna. Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu barattoota muummeewwan barnootaa garaagaraatiin barsiisaa ture 2300 ol digirii jalqabaatiin eebbisiise. Eebbifamtoonnis ogummaa barataniin hawaasa isaanii tajaajiluun gahee irraa eeggamu akka bahanis himanii jiru.
Gabaasa waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Baaleetiif olaanaa yaaddeessaa. Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu muummeewwan barnootaa 46 barattoota 2324 barsiisaa ture guyyaa har'aa marsaa 12ffaadhaaf eebbisiiseera. Sirna eebbaa kanarratti kan argaman pirezidaantiin Yuunivarsiitii Madda Walaabuu Dr. Ahmed Khalil sababa weerara vaayirasii koronaatiin sirni baruu fi barsiisuu addaan cituu isaatiin yeroon eebba barattootaa dheerachuu ibsuudhaan ulaagaa ministeerri fayyaa kaa'ee bu'uura godhachuudhaan yuunivarsiitichi qophii barbaachisaa ta'e gochuun barattoota simatee barsiisaa ture 2324 eebbaaf qaqqabsiisuu isaanii ibsani. በአጠቃላይ የዛሬውን ተመራቂ ጨምሮ ዩኒቨርሲቲው ከ31 ሺህ በላይ ተማሪዎችን በማስመረቅ waliigalatti barattoota irraa eebbifaman dabalatee yuunivarsiitiin barattoota 31,000 eebbisuun biyyattiif gahee isarraa eeggamu baachaa jira. Barattoonni har'a eebbifamtanis seektaroota hojii irratti bobbaatan hundaa irratti milkaa'uudhaan guddina biyyattii akka saffistan gamanumaan imaanaa isiniin jechuun barbaada. Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu sirna baruu fi barsiisuu cinaatti qorannoo adda addaa gaggeessuu fi tajaajila hawaasaa fi ce'umsa teekinooloojii irratti gahee isarraa eeggamu ba'uudhaaf hojii guddaa hojjechaa jiraachuus Dr. Ahmed ibsaniiru. መማር ማስተማር ጎን ለጎን ዩኒቨርሲቲው በምርምርና ማህበረሰብ አገልግሎት በርካታ ስራዎችን በመስራት ይገኛል። Yuunivarsiitiin keenya baruuf barsiisuun dabalata qorannoo fi qo'annoo garaagaraa gaggeessaa jira. Isaan kana keessaas tajaajila fayyaa hawaasaa irratti xiyyeeffachuun hojjechaa kan jiru yoo ta'u, godina Baalee fi Arsii Lixaa keessatti immoo tajaajila gorsa seeraa kennaa jira. Piroojeektotaaf piroopozaaliiwwan garaagaraa qopheessuudhaanis hojii qonnaa ammayyoomsuuf hojjechaa jira. ሕክምና፣ ትምህርትን እና ሌሎች ሴክተሮችን በመደገፍ ላይ የሚገኝ ተቋም ነው። walitti qabaan boordii yuunivarsiitii Madda Walaabuu fi koomishinarri koomishinii carraa hojii uumuu federaalaa obbo Nugusuu Xilahuun bu'aa bayii hedduu keessa darbuudhaan baga guyyaa gammachuu kanaa geessanii jechuun ogummaa fi beekumsa horataniin ofii fi biyya isaanii akka tajaajilanis imaanaa jedhani. ከዚህ ቀጥሎ የከፈታችሁት የህይወት ምዕራፍ የራሱ መልካም እድሎችና ፈተናዎችን ይዞ መምጣቱ boqonnaan jireenyaa kana booda eegaltan qorumsa fi carraawwan gaarii qabatee kan dhufu ta'uu hubattanii carraawwan argattanitti fayyadamuun qormaatilee isin mudatan keessa darbuun waan gaarii hojjechuuf furtuun harka keessan jira. Ogummaa barattan kanas tokkummaa fi ijaarsa biyyaaf oolchuun gahee keessan akka baatan ergaa koon dabarsa. የአደራ መልእክቴን እያስተላለፍኩ በድጋሚ እንኳን ደስ አላችሁ እላለሁ። Eebbifamtoonnis dirqama ogummaa fi amaanaa uummataa fi mootummaatti kenname bu'uura godhachuudhaan jijjiirama akka biyyaatti eegalame itti fufsiisuudhaaf gumaacharraa eegamu kan ba'an ta'uu isaanii ibsani. Milkaa'uu kootti waaqayyoon baay'ee galateeffadha. Na ogummaan ittiin eebbifame kanarra dhaabadheenis immoo uummata koo tajaajiluudhaaf baay'ee qophiidha. Chaalenjii baay'ee mo'adhee har'a ga'ee milkaa'eeraanis. Akkasumas kanarraa wanni eegamu ogummaan ittiin baradhee bahe kanarraan hawaasa koo tajaajiluudhaaf abdii guddaan horadhee jira jechuudha. Akkasumas immoo hawaasa hin baranne kana waa'een ittiin baradhee bahe kana barsiisuudhaaf kaayyoo guddaa fi abdii guddaan irraa qaba jechuudha. Bara 1997 kan hundaa'e Yuunivarsiitiin Madda Walaabuu hanga ammaatti barattoota 30,000 ol digirii jalqabaatiin eebbisiisuu isaa ragaan yuunivarsiiticharraa argame ni mul'isa. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Baaleeti. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa Walmaraa bulchiinsa magaalaa Kolobootti birrii miiliyoona 23 oliin bu'uuraaleen misoomaa fi piroojeektoowwan garaagaraa hojjetamaa jiraachuun ibsame. Jiraattonni magaalittis ijaarsa piroojeektoota kana kan tumsanii fi wayitaa xumuramanittis eegumsa kan taasisan ta'uu himanii jiru. Guddataa Jamaa dabalatasaa qopheesseera. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Kolobootti bu'uuraalee misoomaa fi piroojeektiiwwan rakkoo hawaasaa furu jedhaman birrii miiliyoona 23 oliin ijaaramaa jiru. Jiraattonni magaalattii yaada kennaniin sochiin bu'uuraalee misoomaa magaalattii guutuuf taasifamaa jiru kan isaan gammachiise ta'uu ibsaniiru. Gama mootummaatiinis xiyyeeffatamee gara gama hirmaannaa hawaasaatiinis bifa kanaatiin hubannoo itti kenname daree barnootaa bifa kanaan ijaaramaa deemuunsaa kan baay'ee nama gammachiisudha. Qaxanaan keenya dur itti baanu dhoqqee irratti awwaara irratti ijoolleen keenyas nuyis baay'ee rakkinaayu. Bishaanis hundumaa daandii dur hin agarre daandii nu baasee amma dasnu jechaa jirra. Jiraattonni kunneen bu'uuraalee misoomaa ijaaramaa jiran kana hanga xumuramutti kan deeggaranii fi wayita ijaaramee xumuramus kan kunuunsan ta'uu himan. Qoshashaa kanatti hin gatinaa jennee hin eegnaa ganamas galgala hojii keenya. Nuyis immoo
kana konkolaataan guguddaan akka irra hin deemne eegneet itti fayyadamna jenneeti yaalla. Dargaggoonni gurmaa'uun piroojeektii kanarratti hirmaatanis karaa qulqullinaa fi of eeggannoo qabuun yeroo jedhame keessatti kan xumuran ta'uu ibsaniiru. Hojiin kun kan keenya waan ta'eef nutis naannoo kana waan ta'eef keenya hojii birrii argachuu qofa yoo hin taane akka naannoo kanaatti hojiin kun darbee waan dhalootatti darbu waan ta'eef kan durii hojjetamerraa adda. Isa kanarratti akka kootitti akka waldaa kootittis baay'ee kan natti tolu hojjetaa hedduu of jalaa qabna. Gimbanyaa 4 fi hojjetaa guyyaadhaan oolu immoo naannoo nama 12 yeroo jenne immoo yeroo maatariyaaliin nu jalaa dhume immoo nama 8 illee oolchina. Irra caalaa isaanuma kanaafuu hojii dabalataaf nu argannee isaaniif carraa hojii kana bannuu keenyatti akka waldaa keenyatti baay'ee guddaa nutti tola. Qajeelcha tajaajila mana qopheessatti dursaan garee misooma bu'uuraalee misoomaa bulchiinsa magaalaa Koloboo obbo Jiidhaa Damissee akka bulchiinsa magaalaa Kolobootti birrii miiliyoona 23 oliin piroojeektiiwwan adda addaa hojjetamaa jira jedhan. Piroojeektiiwwan kanarrattis dargaggoonni magaalattii waldaalee 16 jalatti gurmaa'uun carraa hojii dhaabbii fi yeroo akka argatan ibsaniiru. Piroojeektiiwwan karoorfanne kana keessaa hunduma isaa akkuma kanaan dura agartan hojiitti galamee jira. Hojiin isaa kunis akkuma agartan xumurameera. Hojiiwwan hedduudha jechuudha kan jiru. Kana keessatti carraawwan hojii kana uumuudhaaf waldaawwan naannoo 16 ta'anidhaa fi kan uumamee carraan hojii kuni isaan kana keessaa carraa hojii yerootii fi carraa yeroo dhaabbii kan jedhamu jira jechuudha. Naannoo nama 100 fi 11 ta'u jechuudha isaan kana keessa. Dubaraaf dhalaanis adda baanee jiru isa kana waliin jechuudha. Dhaabbiin immoo naannoo 200 fi 68 jechuudha namoonni kan taane jiru. Hojii gaggeessan bulchiinsa magaalaa Koloboo obbo Baqqalaa Tasfayee magaalaan Koloboo magaalaa dhiyeenya bulchiinsa magaalaa taate waan taateef gaaffilee jiraattonni kaasan irratti hundaa'uun piroojeektiiwwan dursi kennamuufii qabu adda baasuun si'aayinaan hojjechaa jirraa jedhan. Maddi baajeta keenya akkaataa kamiin hojiin kun hojjetamaa jira kan jedhu tokkoffaa akka naannootti sagantaa UIF'tiin naannoo miliyoona 4 deeggarsi mootummaan naannoo nu taasisee jira. Iddoowwan piroojeektii hojjennuu fi piroojeektiiwwan bara kana hojjetaman irratti hirmaannaa uummataas cimsine iddoo tokkotti qaama kana sadanii baajeta mana qopheessaa hirmaannaa uummataa maallaqa miliyoona 4 mootummaan naannoo nu deeggara waliigala piroojeektiiwwan amma jennu kana naannoo miliyoona 22 fi 702 hojiin kun kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati. Hojii gaggeessaan bulchiinsa magaalaa Koloboo obbo Baqqalaa Tasfayee hawaasni magaalaa Koloboo fi abbootiin qabeenyaa magaalattii guddisuuf gahee isaanii ba'uu akka qaban yaamicha dhiyeessaniiru. Hojiiwwan misoomaa sululaa waggoottan 9 darbaniif hojjetaman irraatii fayyadamoo ta'aniirra jedhan jiraattonni godina Wallagga Bahaa aanaa Kiraamuu. Bara kanas godinichatti lafa hektaarri 100,000 fi 40,000 ol ta'u duula misooma sululaatiin misoomsuuf karoorfamuusaa ibsamee jira. Abaabumaa immoo dabalataa qindeessiteetti. Bara 2004 irraa kaasee hojiiwwan eegumsa naannoo fi kunuunsa qabeenya uumamaa hirmaannaa uummataan hojjetamaa tureen bu'aawwan jajjabeessoon argamaniiru. Bara kanas godina Wallaggaa Bahaatti hojii sululaa irratti bu'uureffachuun hojiiwwan misooma qabeenya uumamaa fi eegumsa naannoo irratti xiyyeeffachuun akka hojjetamuu himameera. Akka godina Wallaggaa Bahaatti duulli misooma sululaa bara kana aanaa Kiiramuu ganda caffee guddinaatti kan eegalame yoo ta'u qaamoleen hawaasaa hojii misooma sululaa kana irratti argamanis hojiiwwan misooma sululaa waggaa 9 darbaniif hojjetameen bu'aawwan jajjabeessoo waan argamaniif bara kanas itti fufiinsaan hojjennaa jedhan. Biyyeen keenya akka hin dhiqamne lafti keenya akka hin banne lolaadhaan dhiqamee akka hin banne kanaaf immoo namni hunduu irratti yaadasaa amansiisee hojjechaa jiraachuusaa akkuma amma argamaa jiru ta'ee biyya kunuunsineetu biyya keenyaa fi jijjiirama guddaa biyya gabbataa goosifnee Oromiyaa jiituu kana faayidaa isa duraarraa akka isheen isa olaanaatti akka isheen ceetuuf asitti mul'anneeti jira. Karaa adda ta'een hirmaannaa ho'aa kan qabuu fi akka ganda kanaattis caaseffamni ganda kana jiruuf qindoominni hojjettoota mootummaa tokkummaan irratti hojjechuuf kan nu kakaasee fedha keenyaan ta'uusaa sumaan ibsuun barbaada. Nageenya Kiiramuu kabachiifnee misooma keenyaas misoomsaa jirra. Akka aanaa Kiiramuutti hojii misooma sululaa guyyoota 45f itti fufiinsaan gaggeeffamu kanaan sululli 20 kan misoomu yoo ta'u qaamoleen hawaasaa 10,000 ol ta'an akka irratti hirmaatan itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa aanaa Kiiramuu Nigaatu Taaffasaa himaniiru. Eegumsa biyyoof bishaanii marsaa salgeeffaa bara kana hojjetamuun karaa ho'aa ta'een hojjennee oomisha keenya garbee oomishtummaa keenya garbee dachaatiin dabaluudhaaf bara kana kan nuti misoomsuuf karoorfanne hektaara 10,662
hojjechuuf kan karoorfannee jiru. Bara kana akka godina Wallaggaa Bahaatti Sulula Bulee fi haadhaan duulaan misoomsuuf karoorfameera jedhu itti gaafatamaa aanaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Wallaggaa Bahaa Lammii Aagaa. Hojiin misooma sululaa waggoottan salgan darbeef gaggeeffamaati kan inni ture akka godina keenyaatti bu'aa hedduudha kan inni qabu. Burqaawwan kanaan dura yoo biyyoon dhiqamu dhaqee burqaa duuchaa ture burqaan kun akka isaan hin duunne akka isaan deebanii jabaatan akka isaan burqan taasisee jira. Bosonni illee akka inni deebee wal ijaaru ta'ee jira. Bineensi kanaan dura badaa turan illee deebanii akka isaan bosona keessatti galan ta'ee jira. Kana guutummaa hojjetamuu isaarraati oomishaaf oomishtummaan qonnaan bulaa keenyaas dabalee jira. Kan bara kanaa akkuma beekamu aanaa 17 keessatti gara heektaara 143 irratti hojjetamee eegama. Aanota godina keenyaa 286 keessattis sulula 320tu filatamee jira. Kanarratti immoo hojiiwwan daagaa adda addaa hojii istiraakcharoota jiidhina qusatan kan jiidhina yaasan adda addaatu irratti hojjetama jedhamee karoorfameetti galamee jira jechuudha. Duulli misooma sululaa bara kanaa aanaalee godinichaa 17 keessatti guyyoota 45 itti fufiinsaan kan hojjetamu yommuu ta'u qaamoleen hawaasaa garaagaraa 54,000 fi 600 ol ta'an ni hirmaatu jechuun waajjirri dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Wallaggaa Bahaa gabaaseera. Daawwataa kan jirtan televezyiinii Itoophiyaa oduu ganama kanaatti gara oduu maddeen biyya alaarraa argannetti dabarra. Dhimmi himannaa pirezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp torban lama booda ilaalamuu eegalaa jedhame. Tiraamp yeroo darbee kaapitaal hiilittis jeequmsi akka ka'uuf uummata kakaaseera jechuudhaan seenetiin biyyattii akka himataman murtee dabarseera. Himata Doonaald Tiraamp ittiin himatamanis afyaa'iin mana maree biyyattii wiixata dhufuu miseensota mana mareetiif kan dhiyeessan ta'as jedhameera. Aangoo erga gallakkisanii booda dhimmi himannaa isaanii seenetiidhaan kan ilaalamuuf Doonaald Tiraamp balleessummaan isaanii yoo mirkanaa'e kana booda yoomiyyuu aangootti akka hin deebine seeraan kan dhorkaman ta'a jechuun BBC'n gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduun ganama kanaaf qabannee kan hanga ammaatti hordofaa turtanidha. Qophiin keenya hanga sa'a jaatti si wajjin turtii taasisuu yeroo gaarii.